reedi warra sibira jiru nagargaara jaartonni tiya mataa walitti qabat wali araarsa ettan diinamiti nama fuurte bakka gara fidduun qabdu oduu akkas gootee huccuu aynata tokkootiin sargii baaftee maal miiri qarabbaal sitti tola malee harka gamaa gamana qabattee dubartoota teelaman akkatti sargiin osoo dhayte sii galee hanga yoomii doofummaa bifa bichaa bareeduun sirraan galu Oromoon kaleessa sitti duulee irra sitti oduulu sirraan galu akkam sii goona akkamis si qabanna okay yeeshi akkam sii goona ilmaan tantee tana wal waraansisuu edda barati sii galaami ilmaan tantee tana lamaan wal waraansisuu edda bar dhaluu edda borullee gaafa dhalte jarri lamaan haadhonni lamaan situ mataa walitti hin qabini bar jaartii yoo fuutan bar mataa ka walitti qabu isinii bar dhiiraa bar dhiirummaan kan keessurree dirattee halkan wajjiraafteetiin wal seensisuu qofaa miti bar dhiira jechuun niitii tantee karoora itti bulchitu uffata tokko itti bittee oofuu qabda bar karaa ati deemtu si wajjin deemuu qaban taaziyaa waliin deemuu qaban sargii waliin deemuu qaban cidha kan kee waliin deemuu qaban aadaa arsii barsiisuu qabda taanillee sii galee gizee isiin warra saniitti irraa waa du'a yoo ati hin finne maal abbaa kan keetti taadha umrii maaliin ugootaati dhiirummaan kan kee maali surree dirattee nu deemuu qofa ka barbaan min aragaan daa'imman mataa walii qabuu keetii afaan Oromoo na dhageeffadha warra jala jirtan jaarsi jaartii fuudhuun dura an akkamitti horadhaa baratuu qabu sii galaami eenyu inni ani ka jaartii fuudhu kun akkam godhee mataa walitti fida jaartota tii akkamittiin horadha malee jaartii ma fuudhanii dhaga'ee fuula itti bareeddee akka gurbaan baalu reediin dabbarraan hafu jedhe barnutti himee jira wallaahi rabbi afaan isaa afaan dhugaa dubbisu malee reediin dabbarraan hafu jedhe sii galee ati dabba malaaltee fuute malee jara kan akkamiin mataa walitti qabatte hin jirtu urgasii araarsanii maalirra jirta jaartii tee mataa walitti qabdee taanuma bichaa sargii nutti fidde sargii si haa gammannu akkuma kaanii argite akkana goote shushushu huccuu diimaa uffattan adii uffattan min araga labbaate kanarraa maal goona nuti min araga nyaallane ani ka barbaadu lachuu bakka tokkotti ragachiisuu keeti odoo hamba lamaan walitti ragachiifte odoo hamba lamaan walitti argiteetiin sirbanii bar jaartota laali situ bareechaa bar akka uffokifte laalime takkitti akkana goote ummanni si darbaa jira malee odoo lamaan ati walitti fidde Ameerikaa sanuu baatee siin jedhe obboleessa kiyya sii galee Oromoo walitti fidadhe jaartota tiyya tokko godhe rabbitu naa kenne na gargaara odoo etteeyyuu si gargaara Oromoo ati garuu sagaxee ta'uu kan kee takkitti masan fiddee namitti kun itti sirbaa ture ati beetii rabbi argite namitti hin boolla bareeddee moo akkami wannichi naan gallee bar gaafadhaamee warra itti dhiyaatan amma asliinarraan kaasu malee itti bilbilee gaafadhaan